Haaya. Baabu fadlil hubbi fillaahi. Rabbi jecha wal jaalachuun darajaa qabduufi baaba. Wal haddi alayhi. Rabbi jecha wal jaalachuun rakkaasuudhaafi baaba. Wa i'laami rajuli man yuhibbuhu. Namni nama jaalatu nama jaalatuu himuudhaafi baaba. Annahu yuhibbuhu. An siin jaaladha Rabbii jecha ja'aani. Wa maadhaa yaquulu lahu idhaa a'lamahu. Oggu himeef ka himaniis kuniis waani ju'uufi baaba. Qaala Allaahu ta'aalaa. Ol tahaan ni ja'a. Muhammadun Rasuulullaahi. Muhammadun Muhammadiin Rasuulullaahi ergaa Rabbiiti. Walladiina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffaari. Ammoo Muhammadun Muhammadiin Rasuulullaahi ergaa Rabbiiti ja'a. Warri wajjin jiruus ashiddaa'u. Kaafira irratti amrii jajjabeeysoodha. Idduu isaaniitti immoo walii toloodha laal. Nabi Muhammadii fi sahaabaan isaa idduu isaanii waliif rifatanii waliif tolan. Nama biraa ammoo ni xixan, ni mogga qaban kaafira jechuudha. Akkas ta'a wal jaaladhaa isiniis jechuudha. Ni je'e ammaas Rabbiin. Walladiina tabawwa'u ddaara wal iimaana. Walladiina ammoo sahaaboowwan warreen tabawwa'u ddaara madiinaa qubsumaa qopheeyfatan. Wal iimaana. Wal iimaanaan ay ta'allaful iimaana iimaana baratan. Min qablihim. Min qablihim adoo warri godaanu hin godaaniniin duratti. Yuhibbuuna man haajara ilayhim. Nama makkarraa itti godaanu ni jaalatan. وعن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin قال je'e. ثلاث من كن فيه. Waa sadii namni qabu namni keeysa jiru. وجد بهن حلاوة الإيمان. Sadeen saniin arke mi'aa iimaanaa arke. أن يكون الله ورسوله أحب إليه. Rabbi Rasuuliin kun gama isaa jaalatamaa tahuudha. Mimmaa siwaahumaa. Waan Rabbi Rasuul malee jiru hundarra. Wa an yuhibba almar'a. Ammaas Islaama jaalatuudha. Laa yuhibbuhu illaa lillaahi. Rabbi jecha malee kan hin jaalanne gosummaa kan hin tahin, dantaa duniyaa kan hin tahin. Wa an yakraha an yacuuda fil kufri. Wa an yakraha sadaffaan jibbuudha kufrummat deebi'uu jibbuudha kafruu. Ba'da idh anqadhahu Allaahu minhu. Eega Rabbiin kufrummaa irraa eewale boodaa kufrii jibbuudha. Kamaa yakrahu an yuqzafa finnaari. Akka immoo hoo ibidda darbamuu jibbu jibbuudha ja'a. Muttafaqun alayhi. Muttafaqun alayhi karaa suufi'ii, karaa warra bida'aa, karaa warra ahbaashi'ii, karaa warra mowluudaa, karaa warra moohoo firqaadhaa, akka karaa yahuudaa nasaaraatiin tokkichuma akka ibidda quba kaayuu jibbanitti jibbu. Hoggaa san iimaanni giq guutame jechu. Haaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin akka ji'u. قال. Je'e. سبعة يذلهم الله. Jinsii torbaa, noo'ii torbaa, ummata torba Rabbiin ni gaaddiseeysaafi. في ظله. في ظله ay fi dhilli arshihi. Gaaddisuma arshii jala gaaddiseeysaafi. Yawma laa dhilla illaa dhilluhu. Guyyaa gaaddisa arshii malee gaaddisni hin jirre. Imaamun aadilun. Tokko immoo duree haqaati duree fedhe haa taatu duree haqaan dalagu. Washaabun nasha'a fii ibaadatillahi. Gurbaa dardaraa intala dardaraa ibaadaa keessatti hambaaluxxee gurguddatan. Warajulun qalbuhu mu'allaqun bil masaajidi. Gurbaa qalbiin isaa hamileen isaa masjiduma rarraatu jaaruuf itti sagadu. Warajulaani tahaabbaa fillaahi. Nam lama Rabbi jecha ka wal jaalatee. Ijtama'a alayhi. Jaalalarra walit dhufanii jaalalumarra gargar yaa'an. Warajulun da'atuhu imra'atu zaatu mansabin. Ammaas gurbaa tokko ka intaloon isa yaamte hamtutti. Zaatu mansabin saahiba darajaa kan taate, bareedduu fuulaa kan taate, ani Rabbiin sodaadha hamtuun dalagu ka je'eeni. Kaan ammaas gurbaa dhoortoo buufate, fa'akhfaahaa dhoortoo sun sirri suuta hinciti ka namaa kanne. Hamma namni bitaa isaa jiru waan mirgi isaa kannite hin garretti. رجل ذكر الله. Tokkommoo gurbaa Rabbii ol ta'e zakkaree dubbate. خاليا. Haaliyan kophaa isaa kan namni bira hin jirre. ففاضت عيناه. Duuba ijji imimmaan ka dhangalaafte. متفق عليه. Muttafaqun alayhi dubbiin ja'a. وعنه رضي الله عنه قال. Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin jee. إن الله تعالى يقول. Rabbal aalamiinaan guyyaa qiyaamaa ni ja'a. إن المتحابون بجلالي. Aboomee warri guddina kiyyaa jecha wal jaalate har'a eeysa jiran? اليوم أظلهم في ظلي. Har'a gaaddisaan irra qabaa gaaddisa arshii kiyyaati. يوم لا ظل إلا ظلي. Guyyaa gaaddisa arshii kiyyaa malee gaaddisni hin jirre. رواه مسلم. Muslimii bar. وعنه رضي الله عنه قال. Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni jedhe. والذي نفسي بيده. Rabbi lubbuun too harka isaa jirtuun kahanne. لا تدخلوا الجنة. Jannatan seentanii bar. حتى تؤمنوا. Hattaa tu'uminuu hamma wal amantanitti. ولا Oo تؤمنوا. Hattaa tu'uminuu hamma Rabbi amantanitti. ولا تؤمنوا. Walaa tu'uminuu walin amantan takkaa'uu Rabbittuun amantan. حتى تحابوا. Hamma wal jaalattanitti. أولا أدلكم على شيء. Isin hin qajeelchuu waanii. إذا فعلتموه. Hogga isa dalaydan. تحاببتم. Wal jaalattan isinii himuu. أفشوا السلام بينكم. Salaamtaa idduu keessanii babal'isa. رواه مسلم. Muslimii odeeyse. وعنه رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. أن رجلا زار أخا له. Gurbaan tokko ni dhaqe obboleeysa bira dhaqe. في قرية أخرى. Ganda biraa ka jiru ziyaaraa jechuun alhuduuru wattashawwuqu ila almahbuubi ja'an. فأرصد الله له على مدرجته. Karaa inni deemu kanarra Rabbiin qopheeyseefi. ملكا. Malakan malaykaa ja'a. وذكر الحديث إلى قوله. Tamaamaatii isaa dubbate kasii dabre. Hamma jecha nabiitti. إن الله قد أحبك. Hamma jecha malaykaatti inna Allaha qad ahabbaka Rabbiin si jaalate. كما أحببته فيه. Waan ati Rabbii jecha isa jaalatteef Rabbiin si jaalate. وقد سبق بالباب قبله. Baaba kanaan duraatti dabre. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. أنه قال. Ni jedhe. في الأنصار. Fil ansaari warra Madiinaa keessa ni jedhe. لا يحبهم إلا مؤمن. Mu'mina malee warra Madiinaa namuu hin jaalatu. ولا يبغضهم إلا منافق. Munaafiqa fakkaatee bulaa malee warra Madiinaa hin jibbu. من أحبهم أحبه الله. Namni warra Madiinaa jaalate Rabbi ni jaalata. ومن أبغضهم أبغضه الله. Nama warra Madiinaa jibbe Rabbiin ni jibba. متفق عليه. Muttafaqi Bukhaarii Muslimi. وعن معاذ رضي الله عنه قال. Jee. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kalaama Rasuuliin dhagaye. يقول. Isaajuu. قال الله عز وجل. Jee Rabbiin. المتحابون بجلالي. Guddina kiyyaa jecha warri wal jaalatu. لهم منابر من نور. Lahum manaabiru minbaraa jiraa fi nuurarraa kan ta'e. يغبطهم النبيون والشهداء. Isaanii fi gaabba ammoo nabiyyoowwanii fi shuhadaa'iiniis ja'a. رواه الترمذي. Tirmizii odeeyse. وقال حديث حسن صحيح. Hadiisni kun hasanii sahiha ja'a. وعن أبي إدريس خولاني رحمه الله قال. Jee. دخلت مسجد دمشق. Masjida Dimashqaatiin seene. فإذا فتى براق الثنايا. Hoggaasanuu gurbaa dardaraatti jira kan kaarruun isaa iftu ja'a. وإذا, Ifaa kaarruu kan ta'e. وإذا الناس معه. Hoggaasuu immoo biyyaan wajji jira. فإذا اختلفوا في شيء. Hogguu waa takka wal dhaban. أسندوه إليه. Asnaduuhu amrii san gama isaa irkisan. وصدروا عن رأيه. Wasadaruu alaa ra'ayhi yaada isaa irratti deebi'an. فسألت عنه. Eenyu moo inni niin je'ee gaafanne. فقيل. Jaame duuba. هذا معاذ بن جبل. Bar Mu'aaz ilma Jabalii ja'an. فلما كان من الغد. Borummaan irraa yogga ta'e. هجرت. Hajjartu niin ganame. فوجدته. Fawajattuhu gurbaaniin arke. قد سبقني بالتهجير. Ganammiin akkana dabreen arke. ووجدته يصلي. Ka salaata jiruun arke. فانتظرته حتى قضى صلاته. Hamma salaata fixe numaan eege, numaan obse. ثم جئته من قبل وجهه. Fuula duraaniin itti dhufe. فسلمت عليه. Irrattiin salaammanne. ثم قلت: Niin jee: والله إني لأحبك لله. Aboo, wallaahi rabbi kakadhe, rabbii jechaan si jaaladha. فقال: الله. Aboo, rabbiin kakatta. فقلت: الله. Ee, rabbiinin kakadha. فقال: الله. Amma rabbiin kakatta. فقلت: الله. Ee, rabbumaa jechaan si jaaladha. فأخذني بحبوة ردائي. Hidhan kaamtole mudhii marxoo tiyyaa na qabe. فجبذني إليه. Gama isaa finna as bute. فقال: فقال naan jee: أبشر. Abshir, gammadi. فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kalaama rasuuliin dhaga'ee gammadi. يقول: Hanju'uun gammadee dhaga'i. قال الله تعالى: Ol tahaan ni jee: وجبت محبتي. Jaalalti tiyya sabatte. للمتحابين فيا. Warra naa jecha wal jaalateef. والمتجالسين فيا. Warra naa jecha wajji taa'eef. والمتزاورين فيا. Naa jecha warra wal ziyaaree wal bira dhaqeef. والمتبازلين فيا. Naa jecha warra waa walii kanneef. حديث صحيح. Sahiiha. قوله: هجرت. هجرت ay بكرت niin ganame. وقوله الله. Allaahin duraammoo بالمد. بهمزة ممدودة. Hamzaa hirkifamu qaraatee. بالاستفهام. Allaahi, amma rabbiin rabbumaa jecha na jaalatte. والثاني بلا مد. Kaan hin hirkifne immoo rabbiin kakatta. عن ابي كريمة المقداد بن معدي كرب رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin قال: جاء. إذا أحب الرجل أخاه. Gurbaan obboleessa hoggu jaalate rabbii jecha. فليخبر أنه يحبه. Ansiin jaaladhaa haa himuufi. رواه أبو داود. Daawudii qaba. وعن معاذ رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin أخذ بيده. Harka isaan qabe. وقال: جاء. يا معاذ. Mu'aazoo. والله إني لأحبك. Siin jaaladhaan yaa Mu'aazoo. ثم أوصيك. Siif hin dhaama. يا معاذ، لا تدعن في دبر كل صلاة. Booda kulli salaata waajibaatiin dhiisin. تقول: Jechuun dhiisin. اللهم أعني. Yaa rabbi naa gargaari. على ذكرك. Si zakkaruu irratti كل ما يجري على اللسان والقلب من إجلال الله عز وجل. وشكرك. Galata sii galchuu irratti الاعتراف بالنعمة والقيام بالخدمان شكrii jedhan. وحسن عبادتك. Ibaadaa kee tolchuu irratti. وعن انس رضي الله عنه ان رجلا. أن رجلا gurbaan tokko. كان عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuul biratti ta'e. فمر به رجل. Gurbaa tokko itti dhufe. فقال: يا رسول الله. Yaa ergaa rabbi. إني لأحب هذا. Ani nama kana niin jaaladha. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: Rasuulin ni jeeni: أعلمته؟ Himteefi ansiin jaaladhaa himteefi? قال: لا. Lakki, lakki. قال: جاء. أعلمه. Aboo, deemimiifi. فلحقه. Dhaqqabe. فقال: Jee: إني أحبك في الله. Rabbumaa jechaan si jaaladha yaa namana. فقال: جاء. أحبك الله الذي أحببتني له. Rabbiin isaa jecha na jaalatte si haa jaalatu. رواه أبو داود. Daawuudi. سبحان الله. Akkasi kunoo.